Abdallaa ibn Abbaas maal jee? Nama hundaafuu bootaa jira je. Kaafira tahuus, mu'mina tahuus, jannataa fi azaaba keessaa bootaa lama lama namuu qaba, bootaa lama lama qaba jechuudha. Jannata keessaa namni hundinuu ni qaba. Azaaba keessaas namni hundinuu ni qaba jechuudha. Ammoo dalagaa wanni bootaa isaa azaaba keessa jirtu san irra fidameeti laalee Rabbiin olaanaa ta'e irra fidee osoo silaa jallatte silaa bakka tana seentaa jee liyazdaada shukran galata Rabbii akka idaatuu fi alaa sabiili taladduzi wa talhiimi wa ilhaami nafasi karaa gartee mimmi'eeffatuu irratti akka Rabbi galatoonfatuuf jechuudha. Egaa gubbaa jannata seene kana hoggaa jannata seene baasee argisiisa. Asiis bootaa qabdaa. Asii bootaa qabdaa jee akka Rabbi galatoonfatuu heddummeessuuf haaye. Kunis dura dhaabbattuun godhame wastushkila bi'anna aljannata laysat daara shukrin bal daaru jazaa'in. Bakka galataati akkamitti bakka gartee Rabbiin itti galata namaa galchuu akkamin Rabbi galatoonfataa bakka gabrichitti Rabbi gabbaruu miti. Ifiifuu dalagaa bakka itti harkatani. Jennaan ta'aarunni hin jiru. وهذا على سبيل التلذذ والاستلهام لأنهم يلهمون كما يلهمون النفس في الدنيا. أكا هفورة تعب ملك كنبا فتن كانت قالتهم فتو ربي. أكسب باسن جيتش شكري ربي كنا. جنة خيس جت. جنة خيس تي. هنجا ما فورنا ما لا فوزتك ولا برو شكري قولون. شكري قولون لا فتي في يجوا ورا قرتي كستي بوتا سهم توسن أرجع جنة خيس دي بي في يجوا. ملكي بورو قد دنيا في آخرة.